homecanva.com jettanii haala kanaan inni barreessita. Kun akkuma agartan homecanva.com isa jookaan inni filattanii kunis akkaawuntii akka banattaniif isin ajaja. Kanaafuu karaa salphaadhaan akkaawuntii email keessan fayyadamuudhaan ni banattan jechuudha. Isin ammoo yoo haaraa taatanii Canva kana amma dura fayyadamaa hin jirre ammoo karaa salphaadhaan loogiin isa jiru yookaan ammoo saayinaap isa jiru fayyadamuudhaan emailii keessan ittiin hiittanii loogiin ni gootan jechuudha. Keessa Canva yeroo seentan haala kanaan isinii bitaa. Amma gubbaa irratti sarchii bakka jiru kanatti maal gootan YouTube thumbnail 1280 times 720px isa jiru kana ni filattan jechuudha. Amma maal goonaa gaddeemnee haala kanaan dizaayinii isaa haala kanaan hedduu nu fida jechuudha. Hamma maal gootan iddoo ispeesii pilaasii kana ni filattanii iddoo kana yoo filattan iddoo kanatti amma temporeerii haaraa dizaayin ni goonaa jechuudha. Amma akkuma agartan haala kanaan ispeesii banaa nu fidee jira jechuudha. Amma imeejii yeroo dubare generate goonee AI fayyadamnee generate goonee san keessaa bareedduu takka ta viidiyoo keenya ibsitu ni filannaa jechuudha. Fakkeenyaaf isa upload jiru kana ni filadhaa. Ammallee haala kanaan labdaa sala booda isa upload file jiru kana ni filadhaa. Kana yeroo fudhadhu keessa faayila kiyyaatti na ajajaa jechuudha guys. Kana booda keessa faayila kiyyaatti haala kanaan na nagaa. Amma maaliin godhaa imeejii generate goone san keessaa isa sirriitti waa'ee viidiyoo kiyyaa ibsu ni filadhaa jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoon keenya waa'ee mootiitii waa'ee mul'atii waan ta'eef kanaafuu isa bareedduu akka taate ni filadhaa jechuudha. Kunoo akkuma agartan isa kana ni filadhaa. Amma haala kanaan imeejii gaafa ol baaftan jala kanarratti akkuma agartan imeejiin isin upload gootan haala kanaan isinii fidaa jechuudha. Kanaafuu imeejii irratti double tap gootanii kallattumaan asitti move gochuu dandeessanii. Sana booda kallattumaan haala kanaan yeroo isin fidan sana booda ammallee sarara sadii gama gubbaa kanarratti kan argamanii filattu. Ammallee gaddeemtanii isa image as background joo ni filattan. Sana booda imeejiin teessan guddattee dhiyaasa thumbnail kanaatti isiniif bal'attee jechuudha. Amma asirratti wanti godhuu qabdan imeejii teessan haala kanaan edit ni gootan jechuudha. Imeejii edit godhuudhaaf maal gootan? Imeejii kanaan imeejii teessan ni filattanii. Sana booda gubbaa kanatti akkuma agartan edit isa jiru filachuudhaan kalara yookaan ammoo dizaayina footoo teessan yookaan imeejii tana itti nama harkittan tan barbaadan filachuu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf isa edit yookaan gaafa filadhu haala kanaan daafida. Sana booda jala kanatti akkuma agartan imeejii karaa adda addaa tan isiniif fida. Yoo barbaadan ammoo kan feetan ni filattan as keessaa yookaan ammoo isa adjust jiru kana filachuudhaan karaa gosa barbaadanitti dizaayin gochuu dandeessan. Fakkeenyaaf laayitii fi kanneen kana fakkaatan itti guddisuu fi irratti fayyadamuu dandeessanii. Fakkeenyaaf ilaa hanga 10 ammas gaddeemnee fakkeenyaaf waayitanii fi kanneen kana fakkaatan irraa xiqqeessuu fi yookaan ammoo itti guddisuuf kana ni filattanii. Yoo ammoo isin taane haala kanaan zeero deebisuudhaan kanarraa fakkaatan ni filattanii jechuudha. Inni bareedaan ammoo isa kamii isa clarity isa jiru kana filachuudhaan ammallee isa vignette isa jiru kana xiqqishoo black ni goona fakkeenyaaf. Okay, sana booda hanga kana ni goona. Sana booda sharpness kana maal goona ni xiqqeessina jechuudha. Fene yoo kana ammoo haala kanaan ni guddifna. Kun ammoo nu barbaachisu isa kana xiqqeessinee yerootti ammallee clarity kana xiqqishoo size isa hanga 20 ni goona. Sana booda maal goona saturation fi kanneen kana fakkaatan kanarra yoo itti godhachuu hin barbaanne immoo haala kanaan ni gootanii yoo isin hin taane immoo haala kanaan zero ni deebisanii vibrationis maal akka ta'e ni ilaalla. Haala kanaan vibrationis kan barbaadan itti ni godhatan jechuudha. Haala kanaan viidiyoo thumbnail keessan akka dandeetti edit godhachuu ni dandeessanii. Fakkeenyaaf an haala kanaan naaf ta'ee jira. Sana booda maaliin godhaa yoo ammoo adjustiin wanti isin irratti gootan dogoggora ta'e immoo jala kanatti teettanii haala kanaan reset adjustment isa jiru kana filachuudhaan ammoo gara jalqabaatti deebisuu ni dandeessanii jechuudha. Haala kanaan ergaftanii booda sana booda amma text isa jiru kana ni filadhaa. Sana booda ammallee maaliin godhaa add isa jiru kana filadhee barreeffama waa'ee viidiyoo kiyyaatiin wal qabatu ni godhaa jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoon kun waa'ee mootii fi waa'ee mucaatii waan ta'eef the sun and the king. The king. Haala kanaan inni filadhaa. Sana booda saazii ni guddisaa. Sana booda ammallee isa kana yoon kanarra jijjiirachuu barbaade bakka takkatti irra oofuudhaan kanarra kan jiru kana ni filadhaa. Sana booda kanarra kiyyaa aditti ni deebisa. Ammallee gubbaa kanatti Canva isa jiru kana filachuudhaan barreeffama kan barbaadan filachuu ni dandeessanii bifa dizaayina barbaadanitti. Fakkeenyaaf bareedaan isa kana jeetii yaada kanneen kana keessaa baay'ee filatamaadha. Fakkeenyaaf ani isa kanaan filadhaa. Guddisee haala kanaan muu bakkaan barbaadutti ni godhaa jechuudha. Sana booda asirratti akkuma argitan haala kanaan ni godhaa. Sana booda amma karaa imeejii kana akkuma agartan wayirraa hin mul'atu jalli adiidha gubbaanis adiidha. Kanaafuu isa effect jiru kan inni filattanii. Sana booda isa kana keessaa lameen kana keessaa kan barbaadan ni filattanii. Fakkeenyaaf shaadoo isa jiru kana yoo filattan baay'ee bareedaadha. Sana booda isa kana karaa ni gurraacha bisitu. Karaa bakka ta'etan. Sana booda isa kana biloor ni guddiftu. Kanaas itti guutu. Hanga dhibbaan dhuftu. Sana booda karaa isa jiru kana filachuudhaan dark
yookaan ammoo bilaak ni fudhattan jechuu kanarra. Waaw akkuma agartan kanaan haala kanaan amma xiqqashoo naaf mul'atee jira. Sana booda maaliin godhaa ammallee deddeebi'ee isa element jiru kana ni filattanii isa element jiru kana gaafa filatan ammoo karaa salphaadhaan haala kanaan itti fida gubbaa kanatti shaadoo ittanii ni barreessitan shaadoo ittanii haala kanaan yeroo barreessitan haala kanaan shaadoowwan bilee isiniddaa sana booda giraafikii isa jiru kana filachuudhaan shaadoo as keessaa kan barbaadan ni filattu jechuudha. Pirimeemii fi isa maallaqaatii fi taffeetii jira waan ta'eef kanaafuu isa pirimeemii jalatti argamtu isa daarkii isaa bilisaa ta'anii filattanii sana booda aad ni gootanii sana booda jira kanatti akka ni gootan. Amma barreeffamni kiyyaa sirriitti naaf mul'ata jechuudha. Amma sila kanarratti barreeffama keessan isa kana bakka bu'uudhaan sana booda barreeffama dabalataa itti dabaluu ni dandeessanii fakkeenyaaf motivational story waan gochuu jiruuf sana booda isa kilaraa tekstii kana filadhee ammallee aadisi jookaan ni filadhaa jechuudha. Haala kanaan ni filattanii sana booda isa barreeffama xiqqaa kana gaafa filadhu sana booda haala kanaan naafdaa sana booda jelarratti hin ka'a fakkeenyaaf jela kanarratti asirraan hin ka'a sana booda motivational story jeniin barreessa. Motivational story haala kanaan ni barreessaa sana booda zoom yoo fedhaniin godha sana booda bakka tana qabuudhaan bakka walakkaa isaatti ni ka'a. Akka mul'atutti ammoo isteeppii reeffisan irrumaan deebi'a bakka takkatti fakkeenyaaf jarjareetiin irra deebi'a dibba qishoo kun ammoo daaraktiin ismataa kana dibba ni goona kanallee dibba kana booda daarkii keenya kalarii keenya bilaak fudhanna jechuudha. Haala kanaan isteeppuma jalqabaartiin irra deebi'e sana booda akkuma agartan ammallee hedduu hin mul'atu sana booda isa element joo kana ni filadha as deebi'uudhaan shaadoo kiyya ni filadha sana booda isa kana fuudhee jidduu kana ni ka'a fakkeenyaaf geema dargaggeessa gubbaratti waliin boo as sarara sadii dubbatanii ala booda saayizii isaa laayir kan jiru fudhachuudhaan backward isa send to backward isa jiru ni filattanii jechuudha. Haala kanaan barreeffama keessan waaw amma barreeffamni sirriitti nu mul'atee jira diizaayinii tambareedaa keenya xumurree jirra jechuudha gaas karaa salphaadhaan waan barbaadan as keessaatti dabaltanii viidiyoon keessan tambareedaa keessan akka nama harkisuu gochuu ni dandeessanii sana booda maal jettan gubbaa kanatti isa share jiru filachuudhaan jalqaba irratti akkasumas daawunlood isa jiru kana ni filattanii daawunlood yeroo filattan kallattumaan tambareedaa keenya maal godhaa jala kanatti daawunloodiin nu fida kallattumaan bifa firii ta'een daawunlood godhannee jirra jechuudha gaas amma isteeppii kana sirriitti hordofnaan haala kanaan irra deddeebitanii tambareelaas akka isiniif laafatutti nuumtanii kanaafuu amma tambareedaa keenya bifa firii ta'een uumannee jirra jechuudha. Kan itti aanu immoo waa'ee SEO fi akkasumas viidiyoo keenya akkamitti akka ol baafnudha fakkeenyaaf lameen kana irraa hin deebi'a jalqaba irratti youtube.com jee haala kanaan ni barreessa. Okay guys amma maal gootan jalqaba irratti loogoo keessan gama bitaa irratti jiru ni filattanii loogoo gisee filattan kallattumaan haala kanaan isiniif fidaa sana booda istuudiyoo keessan ni seentan viidiyoo ol baasuuf waan deemnuuf amma karaa salphaadhaan istuudiyoo isa jiru ni filanna warri kompiitara qabdan haala kanaan ni fayyadamtu warri ammoo bilbila irratti ol baasuu barbaaddan ammoo karaa salphaan iddoo pilaas jiru jalaa irratti isiniif fidaa kanaafuu fakkeenyaaf aan kompiitara irratti fayyadamaa waan jiruuf karaa salphaan haala kanaan istuudiyoo kiyya ni seena. Amma imitti aanu gubbaa kanatti akkuma agartan kiriit isa jiru kan ni filattanii sana booda upload viidiyoo isa jiru ni filattan select file isa jiru ni filanna. Okay amma iddoo akkuma agartan kanatti select file yeroo filannu kallattumaan haala kanaan nu fida amma viidiyoo reefii edit goonee karaa salphaadhaan maal goona ni filanna fakkeenyaaf isa jalqaba irratti argamu kana viidiyoo kiyya isa kana waan ta'eef isa kana ni filadha sana booda upload ni godha amma viidiyoo kiyya kallattumaan upload naaf ta'u jiraatudha amma waa'ee search engine optimization guutumaan guututti ni ilaalla akkamitti taayitilii karaa sirrii ta'een akka filannu isiniin agarsiisaa jechuudha gaas jalqaba irratti akkuma agartan automatically taayitiliin kiyya haala kanaan naaf kenna kanaafuu taayitilii bareedaa niin uummadhaa jechuudha kana uummachuudhaaf maaliin godhaa jalqaba irratti iddoo pilaas kana filachuudhaan yookaan ammoo ni taap filachuudhaan ChatGPT keenya ni seennaa jechuudha kana irratti ammoo ChatGPT fayyadamnee taayitilii bareedaa fi akkasumas description akkasumallee tags bareedaa uummanna kana akkamitti akka uummatan ammoo wal duraa duubaan ni ilaalla warri hin qabne ammallee irra deebi'ee akkaawuntii keessan kireet godhachuu hin irraanfatinaa imeela isin barbaachisaa akkuma agartan gubbaa kanarratti imeelii keessan isin barbaachisaa baay'ee salphaadha bilbila irratti itti fayyadamuu ni dandeessanii kanaafuu amma maal goonaa I have created a motivational story about amma waa'ee kanaa viidiyoo waa'ee motivational story tokko uumeetiin jira taayitilii isaa harkannaa kompiitara keenya irraa fudhannaa jechuudha fakkeenyaaf viidiyoo duraanii viidiyoo jalqabaarraa ni deebina fakkeenyaaf chaanaalii kanarratti fookas godhaa turre jechuudha kanaafuu viidiyoo kanarratti taayitilii isaa ni fudhannaa jechuudha amma taayitilii kana guutumaa guututti koppiin godhaa sana booda quba lamaan ni filattanii yookaan ammoo control C filattanii sana booda isittiin deebi'aa ChatGPT ittiin deebi'aa sana booda iddoo kanarratti maal godhaa control B warri kompiitara qabdan control B yookaan ammoo
kuma lamaan iskiriinii as tuqxanii pestii ni gootu. Kanaafuu sana booda mallattoo tana itti gootan jechuudha. Kana booda maal jettan give the better 5 titles please jettanii ni barreessitan. I have created a motivational story about. Kun ammoo taayitilii viidiyoo nuti irra dhaabbannee hojjechuu jirudha jechuudha. Viidiyoo paartii jalqabaa kanarra hojjechuu jirra. Kattiyaanus akkasumatti isteepuma kanaan akkasitti hojjettanii. Sana booda ChatGPT akkasanii sandanii karaa salphaadhaan maal gootan haala kanaan ni barreessanii sana booda isaa iyyaa kan inni filattanii. ChatGPT'n taayitilii bareedaa kanarra caalu isiniif kennaa jechuudha guys. Akkuma agartan as keessaa taayitilii habbaa 5 babbareedaa naaf kennee jira jechuudha. Amma as keessaa kan barbaadan tokko ni filattan. Fakkeenyaaf inni gubbaa kun baay'ee bareedaadha. Sana booda isa kana koopii hanga asiin godha. Koopii quba lamaan iskiriinii keessan yookaan ammoo control fi sana booda asirratti maal gootan I choose this title jettanii ni barreessitanii. Fakkeenyaaf this title jettanii paste ni gootan. Now give me the SEO description for this title jettanii ni barreessitan. For this title and also 5 best hashtag 5 best hashtags jettanii best hashtags jettanii ni barreessitanii. Ammallee maal gootan don't forget to give me the SEO tag jettanii that separated with comma. Taayitilii keessaa kan barbaadan bareedaa tokko ni galtanii sana booda taayitilii keessan paste asini godhanii fakkeenyaaf isa jalqabaa kanaan filadhee jiraan. Search engine optimization description. Gizee namni search godhu akka description naaf dhiibu. For this title and also 5 best hashtags. Hashtag abbaa 5 wajjin. Akkasumas don't forget to give me my the SEO tags to separate by comma. Sana booda iyyaa kana ni goona. Amma ChatGPT maal kana SEO bareedaa nuuf kenna. Wow guys. Sana booda hashtagii keenya sun akkuma agartan naaf kennee jira. Sana booda SEO tags naaf kennee jira jechuudha. Amma taayitilii harkannee jira. Hashtagii harkannee jira. Copy paste godhuudha jechuudha. Kanaafuu amma jalqabaatti taayitilii jalqabaa copy ni goona. Taayitilii jalqabaa filannee sana booda copy ammallee gara YouTube keenyatti bideemnaa. Sana booda taayitilii keenya asiin maal goona paste ni goona jechuudha. Control V. Warri kompiitara qabdan Control V fayyadamtanii warri ammoo bilbila fayyadamtan ammoo qaqqabdanii teessanii copy godhaa paste godhanii. Sana booda jala kanatti akkuma agartan ammallee kana guutumatti Control O godhee sana booda kallattumaan description keenya maaliin godhaa ammallee ChatGPT kiyya deebi'ee description biyya kan naaf kennee haala kanaan asirraa galee hanga ammaatitti copy ni godhaa. Sana booda saanee kiyyatti ni deebi'aa ammallee asitti Control V ammallee paste godheetiin jira. Ammallee deebi'ee ChatGPT waan deebi'aa hashtagii kiyyaniin fudhadha ammallee asirraa galee sana booda asirratti ammallee deebi'ee YouTube kiyyatti iddoo kanatti paste ni godhaa jechuudha. Amma chaanaliin kiyyaa karaa salphaan rank akkanaa ta'uu naaf ta'a. Sana booda akkuma agartan jala kanatti tambareen hundaa tambareedha reefoon tanaa uummanne jira kanaafuu upload file isa yookaan filanna. Upload file yeroo filannu kallattumaan faayilii keenya keessatti nagaa kanaaf tambaree reefoo hojjennee jirru upload asitti ni goona jechuudha. Fakkeenyaaf isa kana uumeetiin jira isinis keessan upload ni godhanii tambaree keenya upload godheetiin jira amma karaa salphaadhaan tambareen kiyyaa guutumatti naaf ol ba'a. Amma gaddeemuudhaan taaksii isa jooban akka waaqatan jira kanarratti taaksii naaf daa. Taaksii kiyya ammallee ChatGPT deebi'uudhaan karaa salphaadhaan isa kana copy ni godhadha. Alaa asirraa ilaa hanga asitti gaasisoo isa kana copy ni godha. Sana booda YouTube kiyya deebi'ee karaa salphaan haala kanaan godheetiin jira amma wanti na barbaadu takka illee hin jiru. Sana booda isa neekchoon filadhaa. Isa next joo filachuudhaan viidiyoo amma ka'aadha itti goone indi iskiriinii waan hin qabneef karaa salphaan numa dhiifna. Guyyaa viidiyoo keenya yeroo heddummaatu immoo viidiyoon kun gizee dhumee akka aaditti nu ta'uu ni godhanna. Sana booda maal gootan wantoota sadii haala kaan nuuf daa private alist fi public nuuf daa. Kana booda alist irratti dhiisuu hin dagatinaa gaadhi. Jalqabaadhaatti alist ni gootu. Sana booda isa save joo kana ni filattan. Steppii viidiyoo keenyaa ol baasuu amma guutumaan guututti turre jira. Sana booda kiloos isa joo ni filanna. Amma maal goonaa isa content joo kanatti ni deebina. Viidiyoon keenya erga cheekii godhamee waa hundiraa xumuramee booda karaa salphaan mallattoo kana wantoota artist isa joo kana filachuudhaan isa public ni goonaa jira. Kanaafuu viidiyoo keenya amma
public ta'ee addunyaa guutuu hunda bira ni gahaa jechuudha guys. So haala kanaan viidiyoo ol baasuu thumbnail hojjechuu akkasumas taayitilii fi descriptionii keenyaatti SEO yookaan immoo search engine optimization haala kanaan godhuu dandeenya guys. Buna jabaa